Ni abbaan manaa faxaru jira, keessummaa as rafu jira. Keessummaan kunis edaanuu ni faxara jee bar. Abshiir abbaa, tarreen gandaa dheertuu ni quuftaa jee ni bar kun. Abshiiru ni seentaami ni seenta du. Abshiir. Amiin maal jee naan jee cufti nama Naayiroobii irraa ba'ee Naayiroobiif hawwa. Cufa anaa gandatti itti dhaqee na gaafadhu ati si haaraa waa beek miskiina beek. Ee miskiina wallah. Masii galee miskiin. Cufti nama Naayiroobii irraa deemu yoo taa'ellee wanni inni haasa'u Naayiroobiidha. Isa bakkee amma ati jirtu carraa godhi waan kana rakkoon godhin carraa godhi itti fayyadadhu. Carraa godhii barsiisii baradhu. Carraa Rabbi koorsiif naa kenne jechutti amani. Bakka leenjiitti, dirree leenjiitti, dirree itti qophaawan, dirree chaarjii itti guuttatan. Ani akka nama tokkotti maal yaada beeyta reef? Maaltu na yaachisaa jira ni beeyta? Guyyaa ijoolleen tun biyya itti deemtu sanitti dhayxee adda facaate. Namuu kuun gamana goree, kuun gamana goree, kuun gamana gore. Ijoolleen tun guyyaa tam guyyaa san akkam taati jechuun na yaachisaa ture hangan taawa. Ani na yaachisaa beeka. Waan hin beekuufi beeka. Gaafa san akkam taati? Gaafa haati asii hulaa tanaan bobbaa baate. Hoggaa abbaan hulaa tanaan seene haati tanaan baate. Yoo hoggaa abbaan makiinaa ol seenee dhaabe haati kaafattee baate. Ijoolleen tun guyyaa san akkam taate? Fuula keessan dura dhaabbadhe. Rabbii wanni takka isatti hin ulfaan. Rabbii sanitti ijoollee tana amaanaa kenne. Biyya fedhan haa deemani. Yaa Rab ijoollee tana amaanaa sitti kenne yaa Rab. Takbiir. Waan keessa hin beekne fiise. Yaa Rabbi guyyaa ijoolleen tun adda facaate. Guyyaa carraa akkana walii qabamuudhaan arganne. Guyyaa san yaa Rabbi ijoolleen tun sitti amaanaa yaa Rabbi. Amaanaa isinii wajji taanee Rabbitti amaanaa kennan. Rabbii amaanan nama tokkolleen isa biratti hin nyaadhamne san. Wanni irratti daleynu yoo jiraate ilmaan kana. Yoo waan biroo irratti illee haa wal kilaaftan taate Qur'aana irratti khilaafa ni qabani. Namni qirqirsu yoo haa'u namni Qur'aanni isa akkamittiin hawaasa kanaan nama Qur'aanni isa jibbisiisu jaa na dhibaa hubee haala tokko tokko qirqirfatan. Aboo warra masgiidaa kana afaan isaanii wallaallee saatee jirti namni jettan. Qur'aana irraa wayyaayii qabdanii? Qur'aana bira dhaabbadha. Qur'aana bira dhaabbadha. Yoo feetan tuuta akka maatiin bira koon hin jiru. Ani wayin Qur'aana. Qur'aana ana ana abaaraa bulu yoo feete laakiin Qur'aana bira dhaabbadhu. Gargaari Qur'aana. Atillee guyyaa wal dura bilchaate namni wal dura bilchaate wal dura bilchaate malee atilleen carraa tokkollee hin qabdu asuma dhuftan. Li'annahu ilma islaamaati miseensa shahaadaati islaamummaa irratti dhalattee guddatte haala si harkaa golombatee gara tokkollee hin dhayxu borunuma deebite. Qur'aana kana Ruuhii teenyarra haa ilmoo as keessaa qabaachuu dhaame dhagayaa dargaggeessa kun qajeellotti. Ilmoo as keessaa qabaatuumi ilmoo tun hundi ilmoo teenya. Namni gariin gowwaadha. Gariin gowwaadha hin gowwoomin. Ilmaan asirraa waa qara'u kun hundi ilmaan keenya. Isaa qabaatu fi dhabuu dhumaatiin maal akkamiin dhabdeewu ijoolleen tun ijoollee eenyu? Ijoolleen tun ijoollee ta'e. Akkana amani. Namni ilmaan kanarratti wareegama kafalee qaraasisu kun ijoolleen bakka sadii jidduu guddatti. Mana, madrasaa, masgiida. Madrasaa keessa barsiisaa jira. Mana haadha abbaa fi jajjabaa jira. Madrasaa keessa barsiisaa jira. Masgiida ha khutbaa godhuu jira. Kana jidduu deemti ijoolleen teenya. As jidduu guddamti. Nuti hawaasa Ijoollee akka loonitti guddisuumi. Horsiisa loonitii fi ilmaan guddisuun adda adda. Horsiisa beeyladaa nyaata, dhugaatii, dawaa, bakka horiin sun ciisu qofa tolchitaaf. Nyaata isaa, bishaan isaa, bakka inni galu, dawaa wal'aansa isaa, haakima. Haganuma fedha loon. Ilmaan duniyaa kun guutuun akkasii guddisa namni. Guddisni kiyyaa fi kee guddisa dachaadha. Dachaadha. Ba'aan guddoodha. Ni beekaa beekee. Ba'aan teenya dachaadha. Nuti diin irratti waan reefu ijoolleen qaraatu. Aqiidaa, Islaamummaa, ibaadaa, xaaharaa, wudu'a, haraami fi halaal barsiisuu, waan duniyaan hin qabne dachaa ilmaan qaraasif. Ba'aan teenya dachaadha. Guddisa ruuhiidha, aqiidaa fi Islaamummaa fi iimaanaan kanuma reefu ijoolleen qaraatu kana guddisa, guddisa qaamaa, guddisa barsiisuu hasammuu hunda wajji jaarra. Barnoota guutuu ta'e namni barsiisu warra kana. Ustaaza namni yoo laalellee gatii isaan kennine kana. Kanaatu barsiisa kanaan dhaabbata. Ijoolleen waltajjii kanarra dhaabbattee afaan Arabaa, afaan Ingilish sitti hin fakkaatin, afaan silaa duniyaan qabdu ijoollee xixiqqoon har'a haflaa tanaaf waan kana qopheessan jechuudhaami. Ijoolleen kun waan kana keessa guddachaa jiru. As keessa ijoollee duniyaaf taatu, ta boruuf taatu, afaan isiin haasoytu kun, afaan kun akka nama fayyadu ni beektaa? Afaan Somaalee, afaan Amaaraa, afaan Oromoo beekuuf jecha nama hojii argate hedduun bira dhaqee beeka hoggaan deemu. Tarjamaa godha. Qajeeloo dhaggeeffadhu beeku. Isin bargana isin jalaa tarajjamanii beeku. Miskiina bara. Mataa dhaabdanii amata 13, 14 as teessanii biyya faranjii dhaqxanii namni turjumaana isinii ta'urra bishaan barmeelatti kufaa du'a. Eybiidha wallaahi. Wallaahi eybi alaykum wallaahi. Guyyuu isinii himaa ture. Dargaggeessi kun ganaa ammas hoggaa deeme amata tokko taa'ee afaan barate. Kun amma dargaggeessi kun amiin maal jeenaan jee hin qaama. Amma kuni diini ganaa ama 20, 30 asi fixxee afaan Ingilish sii tarajjamanii, ammas biyyi tun afaan Ingilish dubbatu. Mee amiin maal jeenaan jee tarjamaa yoo namni si jalaan godhin, amiin maal jeenaan jee. Namni afaan amma afaan Amaaraa, afaan Oromoo, afaan Somaalee, afaan guddaa jennee wayyaan deebitu. Kana beeku nama hojii hojjetu hedduu arga. Eenyu? Isin kanaaf tarjamaa godhan. Miskiina wallaahi. Wallaahi guyyaa tarjamaa si jalaa godhan. Mal abbaa keetii achi godhu. Gara Itoophiyaa achi deebinu. Guyyaa har'aa kanarraa waan ama tokko baramu, ama tokko ama 13, 14, 15, 8, 7, 9 teessee anguman an beeku tokko qofa beekta. Masii galee. Jiruu mi beek? Jiruu miti. Ani 2007 biyya faranjii dhaqe. Dura nama biyya san da'waaf dhaqee yoo 2007 irraa ilaa irraa meeqa lakkaa'u yaani. Amsterdam keessa bahe, Holland. Amsterdam afaan tokko duniyaa irraa hin beeku afaan Oromoo malee. Masii galaa. Akka amiin kanatti hin deema jii aana oona qaraydu. Jarri megrishiina naan rakkattitu. Afaan Ingilish hin beeku. Maal naan jenni beektaa? Kaswaahilii ni beektaa naan jedhan. Kana siimu deemaa beeku. Afaan Sawaahilii ni beektaa jedhan, hin beeku. Li'annoo namni as keessa gurraachi hedduu jira. Afaan sun achitti ni tarjamama jechuudha. Namoota yaa'u kana keessa namni afaan beeku ni jira. San naa barbaaduu deeman. Hin beeku hin jeen kalaasa. No. Miskiina. Booda intala Ispaanesh wayii ta afaan Arabaa caccabsitu isa warruma migirshiinaa keessaa naa fidan. Amma afaan Sawaahilii ijoolleen qaraatu kuni kanallee caccabsaatuma yoo asii deemtan, an akkam abbaa keessanii isin godha qoy. Ani mee akkamuma isin godha, naa himi, mee akkam godha. Garatti isin dachaasa moo, maa dhalattan isin godha moo, mee akkam isin godhamu? Kanallee yoo isinii tarjaman, kana beekuun akka si fayyadu beekta. Akka afaan Arabatti, akka afaan Ingilishitti, afaan kun Afrikaa keessatti afaan barnootaa ka Afrikaan itti waliin qunnamtu ja'amee irra dalagamaa jira. Ganda keenyattis irra dalagamaa jira. Afaan Kiswahilii. Arra carraan jirru, raareen tun jaalattus jibbitus raaree barnootaati. Sii galtus sii galuu baattus. Gizee garii odoo namaan hin namaan galle namaan galtii bee. Odoo siin galle siin galti. Ani immoo odoo siin hin galle akka sii galtu barbaada. Raareen tun raaree barnootaati.